kanneen jaa. Anuma maan jenne? Maammee sii kanne duba maallaqa. Eh. Yoo maammeen bakka maallaqa ana isa La Aishaa mee la. deemate achi Abdi nurra achi maammee deemate. miti. Abdi Achi abdi. Abdi maammee miti. Eh maaliif maqaa isaa tuqxe duba? Maaliif tuqxe? Abdi maqaa balleessuuf fadhime. Abdi abdi muxahira. Ayyaa abdii sana ammaan tana fiduu ni dandeessaa? Itti bilbili kottuuti akkana keessa akkana na godhu jirani kottuu jiru. Abdiin dhufuu hin beeku. Ni kana jiru. Sata tanaa olii godhu jiranii. Tana dawaa anumaa itti himu Aishaan isinitti jiraa miti. Aishaa kottu biraa achi deemati deemi. Kottu deemi. Dawaa waan hin taane Muciyyoo bakka hunda dhaabbatanii narraa deemati deemarraa. Deem deem deem. Deem shantuuraati. Takillee irra Deem shantuuraati bakka hunda Maaddiin dhaabbatanii. obaafne garatti illee. Hayaa? Maal Akkamitti na baasin? Isiin obaafne garatti. Akkam Jawaabni qofa baase. Illee irra cabsite. Isii qaamumarraa rushe qaamarra rushnaan killee firii takka mataarra cabsinaan maardii irraa qotti. Qaamarra irra maal rusha? Isii jiidhu isii bishaanumaan qaamarra rushe dawaa san waliin bulbulee. Hayyee. Namni akka jaban nyaachise juwaadeedha. Hayyee namtichi gartee isin bira dheeyxanii waan kana gootan sana eessi jira? Namichi naa godhee akkaanii fi akkaataadhaan fi naa godhee nakkanne akkaataadhaan fi irraatti hiikus naa kanne. Sumaatu raayee kas hin jeenu maatu. Ee. Eh? Yoon nama kana irraa hiikuu fadhe akkamittiin irraa hiikaa jedhee Maallaqa meeqa namicha kana maallaqa meeqa nyaachifte namicha kana bira dheeyxee jara kana akkana godhuu kanaaf. Maallaqa guddaadha. Maallaqa san qabattee yoo ni kan nagee an teessee nagee maallaqa sanii waan takka jireenya kan gaggeeffattee hoo. Rabbuma annaa hiree miskiina rabbii jira. Miskiina akkamitti? Ati miskiina? Miskiina. Deem raffis mucoota. Mucoota raffis ijoollee dura nama na dabanii bara. Miskiinaati. Maaliin isin godhe suma afaan naa fiduu ture. Anaan si bituu ture. Maammeen harka isaa qabaa? Anaan maallaqa si bituu ture. Ay maame dubbii bira deemuun deemtiisa wanta deemtu. Ay maame maali kun maallaqa laansiis fichisiisuu ture. Illaa Hai, namnummaan tokko of jalaa ba'e hin jiru hin taate ergannuma keetii hundi. Sabaadha jirti sabaadha. Nakkoof laayaa Wallahi booda sabaadha. jirtan. Maartiin illee takka ni cabsaadha. Maartiin Bakka waan namuma kana amannee hojii jiraanna. Intalti sun beekaan maqaa balleessuu jirti moo nama kana? Maqaa nama balleessuu waan kana nama maqaa. Obboleessa maammee gaafa silaa gaafni silaa Gaafa silaa qabanii harkaa qabdanuu isin ni dadhabdanii maammee. Maammee keessa bichaa keessa baaftanii miti bara. Kakkaas inni hojii san seete. Duba siin naa kanneen jaa maallaqa. Eh anuma maan jenne anuma maan jenne. Maammee sii kanne duba maallaqa. Eh. Yoo maammeen bakka maallaqa ana isa eegale. La Aishaa mee deemate achi Abdi nurra achi maammee deemate. miti. Abdi abdi. Abdi maammee miti. Eh maaliif maqaa isaa tuqxe duba? Maaliif tuqxe? Abdi maqaa balleessuuf fadhime. Abdi abdi muxahira. Hayyee abdii sana ammaan tana fiduu ni dandeessaa? Itti bilbili kottuuti akkana keessa akkana na godhu jirani kottuu jiru. Abdiin dhufuu hin beeku. Maali? Akkanatti. Maal waliin qabda? Hin dhufuu abdii yoo sin naqamu jiraattanii hoo. Maaliif hin dhufne? Yoo na baasuu dhufe hin beeku. Yoo siin baasa faa jee dhufe yaalii godhe hin beeku. Eessaa si baase? Yaa boo rabbi sodaadhaatii qoonqoon akka Ati bar takkarra lama lamarra sadi. Bartuskudama hardiin afaan kaayyattee afaanii darbitee bara. Akkami bishaan dhuydi jettee intalti tun haa duutu jettee Atoo maaliif waan si harka qabattee teessa? waan kana moo akkana jalaa sheexaanii siin fuune jeeti yoo fete jawaatti ergitee fuuti waan kana akka isiin hin kunneen barbaada. Wanneen kun hanga kun baay'ee harkaa bahe Wanta nabi wayii wanni. wanni hanga kun harkaa bahu jechuun an dawaa barnaa gootee jirti furmaateen. Malee Dawaa akkanatti isin qabda lakka mana keessaa waan nuti dawaa difaa qabna malee rabbii keenya wal nu dhorku hin qabnu. Silaa maajaamajuu yaa'anii kottu. Rabbii wal nu dhorku hin qabnu dawaa. Waan rabbiin hin feene. Maal si Maal si dhiibu? Akkam si Dawaan maaddii maali masila? Zayituunii fi takka. Jara lameen Biyyaan tun maal? Jara lameen kana maartiin xabiidha waan takka hin goone haa Duba jaalu. isa lagu takka killee mataarra cabsaa jette. Ogu Killee takka zayituun itti godhe. Haa jaalu maartiin waan basiita. Amma akkam godhuu kaate jawaadeeti. Juwaa deemu. Eessatti Juwaadee dhabamsiisuuf hin deema. Hijiba dhiisi. Ammaan dura takkarra lama lamarra sadii sababaa caalaatiin raammata sii gootee si gaddeette ni yaadattaami. Sababaa caalaatii fi sababaa ijoollee tiyyaatiin rabbiin lubbuu asiin si eege. Akka hojii keetiitiin qaaxa kuttee. Dhageeffadhu raammanni akka ammaan duraa sanii hin jiru. Dhugaa yoo hin ta'in Aishaa eessatti hin deemu gataa. jirta akkam godhuu deemu jirta. Juwaa deemu. Eh? Achi yesuuf dhugaa. Maal si maal si godhe mee? Dhiisa kaamee maal si godhe? Hayaata Maal irraa qabda? Hayaata kiyya na dammare. Akkam godhe yaada keessa dammare jawaadee? Akkana na dammare juwaadee.